لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyya ka Islaamaa ka addunyaa irratti argamtan mara keessanuu, bakka isin jirtanitti nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jechaa, baga gammaddan. Du'aa'ii ajaa'ibaa ta wallaahi yoo itti fayyadamte atis itti gammaddu, anis ka ufii kiyyaa itti fayyadamee arge, ta nama heddu nama na gaafateefis itti fayyadamanii himee fi namni itti fayyadamee arge isiniif hima jecha. Du'aa'iin tuni maal irratti xiyyeeffatti? Maa inni faayidaan isii yoo jettan, nama rafuu hin dandeenye, nama hirribni isa hin qabne, nama osoo hin rafne torbaan tokko taa'utu jira. Ima ciisa gangalatuu malee hirribni seeraan isa hin qabu. Gariin hin ciisa jedhee sa'aa 1, sa'aa 2 firaashumarra olii gadi gara gala. Nama hirribni isa didu takka jedha. Nama ammallee hirriba keessaa rifatu, namni gariin wayta rafu hirriba keessaa rifata, nama hirriba keessaa rifatu lama jedha. Nama ammallee wayta rafu fuuru yookaan dayfu, qaamni isaa kuni guutuun bishaan taha yoosuu dayfee jecha. Nama wanni akkanaa itti jiruuf du'aa'ii ajaa'ibaa ta Rasuulli keenna nuu himan, ta namni hedduu itti fayyadamee akkasumatti arge isiniif hima jecha. Sirraa wanni eeggamu maa inni ree? Share gootee, yoo duraan beeytellee gaariidha. Yoo duraan beeytellee namni hin beeyne haa baratu. Share godhaa, waliif daddabarsaa, wal biraan gahaa, irraa fayyadama. Wanni ati naa kafaltu wayiituu hin jiru. Rabbiif jedhee sitti hima jecha. Nama meeqatu mana yaalaa dhaqee, mustashfaa yookaan hospitaala dhaqee, kiniinii hirribaa naa kennaa, hirribni na didee, halkan wayta rafu ammootuu hin fuuraa, dayfi na fudhataa jedhee meeqatu mallaqa gadi naqutti jira. Har'arraa mallaqa kee kiisa kaahadhuuti du'aa'ii ani siif himu kanatti fayyadami jecha. Dursa qalama qopheeffadhaa. Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Hin dhageettaa miti? Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Uf bira kaa'adhu jecha. Siif hima ani. Qomatti qabachuu yoo dadhabde, waytuma raftu du'aa'ii tana ufirraa yeroo 3, yeroo 4, yeroo 5, yeroo 7 qaraata. San booda gudii Rabbii agarta. Ajaa'iba agarta jecha, nagahaan rafta. Nagahaan rafta hirriba ajaa'ibaa kana. Ka duraan sodaattu, ka hirribni sin qabne, ka yaanni garagaraa wayta ati hirrafa jette sitti dhufu, ma'a salaama. Baay baay jettaan jecha, hirriba nagahaa rafta. Maarree du'aa'iin maal jetti? Du'aa'iin maal jetti? Hadiisa Bureeydaan odeesse keessatti Khaalid bin Waliid radiyallahu anhu wa ardaah Rasuula Rabbiitti himate. Yaa Rasuulallahi jedheen, maa anaamu leyla min alcaraq. Yaa Rasuula Rabbiiti oo an hirribni nan qabu. Ani halkan rafuu hin dandayu. Hin fuuraa. Qaama kiyyatu na fuuraa. Hirribatu na didaa. Akkam godhaa jedheen Rasuulaan. Sii galee? Ifaan ifatti gaafate jecha, ani hirribni nan qabuu, hirribatu na didaa, ni fuuraa, akkam godhaa jedhee Rasuula gaafate Khaalid ibn Waliid. Rasuulli maal jedhaniirree? Du'aa'ii himaniif, akka inni nagahaan rafuuf du'aa'ii himaniif. Maal jedhaniin? Idaa awayta ilaa firaashika, wayta gama firaasha keetii dhayxe, wayta siree gubbarratti ol baatee hirrafa jettee wayta qophooyte, faqul jedhi jedhaniin. Jedhi jedhaniin Rasuulli. Maal jedhaniin? Du'aa'iin isii tana kaa. Dhageeffadhu. Irra sii deddeebi'ee sii hima akka ati barreeffattutti. Maal jedhaniin Rasuulli? Allaahumma rabba as-samaawaati as-sab'i wa maa adallat, wa rabba al-araadiina as-sab'i wa maa aqallat, wa rabba ash-shayaaxiin wa maa adallat, kulli jaaran min kulli khalqika kullihim jamii'an an yafruxa alayya ahadun minhum aw yabghii alayya ahad, azza jaaruk wa jalla thanaa'uk wa laa ilaaha ghayruk. Hagatti matana, hagatti matana. Tirmiizitu odeesse. Hagatti matana du'aa'iin. Haganuma jettee yeroo 2, 3, 4 jettee nagahaan rafta osoo kiniinii takka hin liqimsin. Barreeffadhaa. Barreeffadhaa, osoo hiika ma'naa isii isinii hin himneen duratti isii barreeffadhaa. Allaahumma barreessitanii, Allaahumma, Allaahumma jecha, Allaahumma rabba samaawaati sab'i, rabba assamaawaati sab'i barreeffattanii, Allaahumma rabba samaawaati sab'i, irra isinii deebi'e. Wayta walitti qara'amu Allaahumma rabba samaawaati sab'i jettanii irra isinii deebi'e ammallee Allaahumma rabba samaawaati as-sab'i barreessitan na fakkaata. Irra deddeebitanii viidiyoo dhageeffattaniillee barreeffachuu ni dandeettan. Wamaa adallat kanallee barreessaa. Wamaa adallat afaan Oromooti yoo barreessitan qubeen zaan kun hin jiru. Wamaa azallat jecha qubee zaan barreessitan. Wamaa azallat qubeen dhaa afaan Oromoo keessa hin jiru. Wamaa azallat jettanii barreessitanii wamaa adallat yookaan wamaa azallat jettanii barreessitanii warabba al-araadiin jettan. Ammas warabba al-araadiin dachii jechaadha. Warabba al-araadiin maaliif makhraja laaffise beetanii? Nama gariitu jechuu hin dandeenye maali araadiinan jedhee yaadutu jira waan taateef saniif warabba al-araadiin warabba al-araadiin barreessitanii as-sab'i jedha. Ammallee as-sab'i walitti yoo dubbiftan warabba al-araadiin as-sab'i barreessitanii wamaa aqallat, wamaa aqallat, wamaa aqallat barreessitanii warabba shayaaxiin, warabba shayaaxiin, warabba shayaaxiin barreessitanii wamaa adallat, wamaa adallat qubeen daa afaan Oromoo keessa hin jiru. Daa jechuun wamaa adallat jedha. Barreessa daan barreessa. Wamaa adallat, wamaa adallat barreeffattanii kun lii kullii jedha. Kullii, kun lii, kullii, kullii, kulii miti, kun lii jechaadha. Kun lii, kun jedha barreessaa. Kun lii jaaran, jaaran, jaaran jedha barreessaa. Kun lii jaaran min sharri khalqika, min sharri khalqika kullihim jamiica, kullihim jamiica, kullihim jamiica. Ka itti aanu hoo an yafruxa calayya axadun minhum. An yafruxa barreessa. An yafruxa, an yafruxa, an yafruxa calayya, alayya, alayya, calayya axadun minhum, axadun minhum أو يبغي علي أحد منهم، أو يبغي علي أحد منهم barreessitanii عز جارك، عز جارك وجل ثناؤك barreeffadha. وجل ثناؤك ولا إله غيرك، ولا إله غيرك barreeffatanii ولا إله غيرك irra isinii deebi'a, irra isinii deebi'a. Wayta walirratti qara'amtu, walirratti wayta dubbiftu akkamit dubbifta? اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأراضين السبع وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كن لي جارا من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي أحد عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. Irra isinii deebi ammallee. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأراضين السبع وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كن لي جارا من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي أحد عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. والله du'aa'ii tana namni hirribni si didu, namni halkan wayta raftu qaamni kee fuuru, ka halkan keessaa rifattu, du'aa'ii tana qaraate taanaani nagahatti tartiibe, nagahan hirriba nagahaa rafta. Maal jechuudha ma'naan isii? Hiikni isii maa inni? اللهم رب السماوات السبع jecha yaa Rabbii samaawaata torban uumte ho. Yaa Rabbii samaawaata torban uumte hoo jecha. Rabbii samaawaata torbaniiti hoo. Afaan keenyatti akkasi. Rabbii samaawaata torbaniiti hoo, samaawaanni tun torba, sama'iin tuni torba. Wamaa adallat wama ay maa taxta zilaalihaa jecha. Rabbii samaa'ii torbaniiti hoo. Rabbii ammallee waan samaa'iin tuni gaaddiseessite. Waan samaa'ii jala jiruuti hoo jecha. Wanni samaa'ii jala jiru waa meeqa ree? Samaa'ii taan gubbarrallee tuuyyoo gubbarra jiraatta. Taan jala malaka jira. Samaa'ii nuu olii tana jala ammootu nutu jira. Bineensa garagaraatu jira. Duumessatu jira. Rabbii samaawaata torbaniiti hoo. Rabbii ammallee waan samaa'iin gaaddiseessiteeti hoo jechuun waan samaa'ii gadi jiruuti hoo jecha. Wa rabba al-araadiina as-sab'. Rabbii sama'ii dachii torban uumte hoo jecha ammallee. Rabbii dachii torbaniiti hoo. Dachiin tuni torba. Nullee dachirra jirra. Tana jalallee dachii biraattu jira. San jalallee ta biraattu jira. Dachiin tuni torba jecha. Nuu gadi dachii jahatu jira amma. Waan achi keessa jiru, waan achi keessa jiraata Rabbii tokkichatu beeka. Maarree Rabbii samaawaata torban uumte hoo? Rabbii ammootu waan samaawaataa gadii harkaa qabu hoo? Rabbii ammallee dachii torbaniiti hoo? Wamaa aqallat jechaan wamaa hamalat. Rabbii ammallee waan dachiin torban tuni baatteeti hoo jecha. Dachiin torban tunuu waa baatteetiniin jirti, waan isiin qabdu Rabbitu beeka. Tana nuyyuu irra jirra, mukaa, dhagaa, beellada guutuun irra jira, tanu irra jiru tana hin agartan. Ta as jalaa hoo maaltu irra jiraa wanni irraa beeynu hin jiru. Tayyib. Wa rabba shayaaxiin jedhan ammallee. Rabbii shayxaanaati hoo. Shayxaanni kuni shayaaxiin al-insi wal jinn. Shayxaana ilma namaatii fi ka jinniillee qabata. Warra jallataa ilma namaa, jallataa shayxaanaa marayyuu qabata jecha. Wa rabba shayaaxiin wa maa adallat. Rabbii shayxaanaati hoo. Shayxaanni kuni ka namaatuu tahee, shayxaanuma kaaniyyuu tahee, Rabbii ammallee waan isiin jallifteeti hoo jecha. Shayxaanni kuni nama jallisa. Namni gariin ka si jallisutu jira. Jinniin si jallifti. Shayxaanni ammoo kararraa si balleessa. Rabbii waan kana guutuu harkaa qabdu hoo jecha walumaa galatti. Rabbii samaawaataa fi dachii harkaa qabdu. Rabbii waan samaawaata keessa jiruu fi waan samaawaataa gadiitii fi waan dachiin baattellee harkaa qabu hoo. Rabbii ammootu shayxaana ilma namaatii fi ammootu shayxaana jinniillee ka nama jallisu kana harkaa qabdu hoo. Maal tahi jecha? Kullii jaaran min sharri khalqika kullihim ajma'iin. Yaa Rabbi ati na tiissi. Yaa Rabbi ati na tiiffadhu. Yaa Rabbi ati na eegi. Min sharri khalqika kullihim jamii'an. Hamtuu uumaa keetii, badii yookaan cinqaa, rakkinna wanni ati uumte, wanni samaawaataa fi dachii keessa jiru ka jedduu kana jiru namarraan gahuu dandayu, hamtuu jaraarraa yaa Rabbi na tiissii jechuu. Mee ma'naa isii haga gahu laala, hiika isii haga inni gahu laala. Kanarraa yaa Rabbi na tiissi. Yaa maal tahu? An yafruxa alayya ahadun minhum aw yabghi alayya ahad. Waan ati uumte kanarraa tokkichi rakkinna narraan gahu, na rakkisuu, na cinquu, hisaabaa natti bahu, yaa Rabbi kanarraa na tiissii jetta. Azza jaaruk. Ee jabaate, ee ulfaate jechaa tikni kee, namni ati tiissite, namni ati ammootu isa eeydu jabaate jechaa, wanni isa rakkisu takka illee hin jiru. Wajalla thanaa'uk. Guddate jecha ammallee faaruun kee. Faaruun Rabbii keennaa ammootu guddoodha. Laa usni sanaa'an alayka jedhan Rasuulli kee laa أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام. Ani faaruu tee ammootu akka siin maltutti si faarsuu hin danda'u jedhan Rabbiin, Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Rasuulan لا أثني ثناء عليك. Kanaaf وجل ثناؤك, faaruun keellee guddatte jettee du'aa'ii tana kadhatta. ولا إله غيرك, ammallee gabbaramaan tokkichi si malee hin jiru jecha. Tawxiida jecha. Du'aa'iin tawxiida uf keessaa qabdu guutuun isii du'aa'ii ajaa'ibaa ta'uu beeka. Nabiyallaahi Yunus gaafa nyaatame لا إله إلا أنت jedhee Rabbi qurxummii garaa bishaanii keessaa, garaa qurxummii keessaa, dukkana keessaa isa baase. Jecha kana qofa fayyadamee لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين jennaan Rabbiin rakkina keessaa isa baase. Kanaaf du'aa'ii tana akkanatti yoo fayyadamte hirriba nagahaa raftaa beeka. Hirriba nagahaa rafta. Itti fayyadama. Waliif dabarsa. Waliif share godha. Wanni ati kasaartu takka hin jiru. Nama hedduutu rakkate. Nama heddu ka hirriba dhabee rakkataa jiru. Hin beeytan isin. Nama heddu, daa'imni, jaartiin, jaarsi hirriba dhabee rakkataa jiru heddu jira. Waan taateef itti haa fayyadamu. Du'aa'iin ammootu du'aa'ii ajaa'ibaati. Hadiifni illee sadarkaan isaallee bareedaadha jedhan, sadarkaan isaallee bareedaadha. Namni tokko ka mana haakimaa, manni haakimaa, manni yaalaa kiniinaan isa rakkiftu, kiniina hirribaatiin yoo nyaate daddafee hirribaan ka'u, isii malee hirribni hin qabu, akka badaa rakkata. Isii yoo liqimsee rafe dalagattuun ka'u. Du'aa'ii tana fayyadamee wallaahi nagahatti tare, kiniina sanirraa nagahatti tare jecha. Dhaamsi kuni dhaamsa Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Khaalid bin Waliidiin itti fayyadame jedhanii Rasuulli himaniif. Kanaaf obboleewwan kiyya, du'aa'ii bareedduu tana hordofaati itti fayyadamaa, barreeffadhaa, wayta raftan ammootuu qara'aa. Waan ajaa'ibaati du'aa'iin isiniin jedha. Baarakallaahu fiikum. Mara keenna nama ammootuu jecha ammootuu waan argetti fayyadamee, ka hin beeyne ammootuu baratee, ka beeku ammootuu gorsa saniin ammootuu gorfamu Rabbi nu haa godhu. Nama ammootuu haqa malee kijiba jala deemu Rabbi nu hin godhini. Alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna ahsana, warra gaggaarii jechuun Rabbiin waan jedhu, warra waayta waa dhagaheetiniin jedhe, oduu dhagahe ta kijibaa fi ta maalii olii gadi laaluuf fiiguu miti, jecha dhugaa qofa hordofuu jedhe. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu isiniin jedha. Insha Allah share waliif godha, waliif daddabarsa. Viidiyoon kara daqiiqaa akkas 15 moo 16 akkasiin gaha, dhageeffadha, itti fayyadamaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Share walii godhuu hin dagatina.